Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Inshallah kuni barnoota keenya hiika Qur'aana Suuratu Namli jedhe. Suuraa Namli irra geenyee jirra. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، طاسين، تلك آيات القرآن وكتاب مبين. تفسير سورة نملي isiin makkiyyaadha. Makkiyyaadha jechuudha. Kanaaf Xoosiin jedha. Xoosiin akkasuma hurufa muqaxxaati kuni, Allahu a'lamu bimuraadihi bidhaalik. Harfii kanatti waan fedhe Rabbumatu beeka jechuudha. Xoosiin. Tilka aayaatul Qur'aani wa kitaabin mubiin. Tilka jedha. Kun suni aayatattiin armaan gaditti dhufuu deemtu kun, aayanni kanatti aantu kuni aayaatul Qur'aan, ba'du aayatul Qur'aan, garii aayata Qur'aanaa, wa kitaabin mubiin, akkasuma kitaaba ifa bahaa ta'eeti jechuudha. Garii aayata Qur'aanaa, wa kitaabin mubiin, akkasuma kitaaba ifa bahaa ta'eeti jechuudha. Hudan wa bushraa lilmu'miniin. Hudan, Qur'aanni kun haadin jechuudha. Hudan bima'naa haadin, qajeelcha, wa bushraa, gammachiisaa, lilmu'miniin, mu'mintootaaf. Maaliif hidaayaan, qajeelumni, gammachuun Qur'aanarraa kan argamu namatti amanee, isa jala deemee, dhugoomsee, waan isa keessatti jirutti hojjete. Eegalee قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء jedhe. Qur'aanni kuni hudan wa shifaa'un lilmu'miniin, hudan lilladhiina aamanu, warreen amaneef qajeelumina Qur'aanni jechuun. Alladhiina yuqiimuuna as-salaata, warreen salaata dhaaban, wa yu'tuuna az-zakaata, akkasuma kan zakaa kennatan, وهم بالآخرة هم يوقنون، آخرة يوقنون، وهم إسان بالآخرة هم إسان جد يوقنون، kan dhugoomsan jira saniifi jechu. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة، warreen aakhiraatti hin amanne، warreen aakhira sine، زينا لهم أعمالهم، hojii isaanii hamtuu isaaniif bareechin، فهم إسان يعمهون، dhama'oodha jedhe. Isaaniif waan isaan keessa jiru hin bareechina. حسنا لهم ما هم فيه، waan isaan keessa jiru isaaniif bareechina jedha. Sigalee ومددنا لهم في غيهم فهم يتيهون في ضلالهم، isaaniif dheeressin hammas muddaa jal'ina isaanii, gowwummaa isaanii keessatti, jal'ina isaanii keessatti dhama'an. وكان هذا جزاء على ما كذبوا به من الدار الآخرة، ganni isaanii waan aakhira kijibsiisaniif jechuudha. أولئك الذين لهم سوء العذاب، jarra akkasii suni warreen isaaniif bareechinu sun hojii isaanii hamtuu، الذين لهم سوء العذاب، warreen isaaniif tahe, jarichaa isaaniif tahe hamtuun cadaabaadha. Wahum fil aakhirati humul akhsaruun. Isaan aakhiraa keessatti al akhsaruun, warreen hongaahoo ta'an. Al akhsaruun, warreen hongeeysoo tahan. Al akhsaruuna jechuun warreen hongeeysoo ta'an. Alladhiina khasaruu anfusahum wa amwaalahum. Si galee? Haa, amwaala isaaniis lubbuu isaaniis kan hongeeysan jechu. Of qofaa miti. Wa innaka yaa Nabi Muhammad, ati latulaqqaa, ni kennamta, alqur'aan, qur'aana jedhe, min ladun hakiimin caliim, Rabbii ogeeysa beekaa ta'e biraa jechu. Min cindi hakiimin caliim jechu, Rabbii ogeessa beekaa ta'e bira. Hakiimun fi awaamirihi wa nawaahii, ajajawwan isaatii fi dhorkaa isaa keessatti Rabbiin hakiim. Caliimun bil umuuri jaliilihaa wa haqiirihaa, amriilee hundaahuu xiqqaa isiitii fi guddaasii immoo Rabbiin beekaadha jedha. Eegalee Rabbiin hakiimummaa fi caliimummaa of cinaadhaa qaba. Hakiimis caliimis. Namni yookaan caliim ta'a, hakiim tahuu dhaba. Yookaan hakiim ta'a, caliim tahuu dhaba. Rabbiin walamaa guutuudha waa hundaanuu jechuudha. إذ قال موسى لأهله jedhe. Mee dubbadhu yaa nabiyyii kiyya, wayita Muusaan jedhee, amrii Muusaarraa waan ta'e, akka Rabbiin isatti filee, akkatti immoo ayata isaa kenne dubbachuu deema. Wayita Muusaan jedhe aalii isaatiif. إذ قال موسى لأهله، wayita Muusaan jedhe ahlii isaatiin. حين سار موسى بأهله فأضل الطريق، wayita Muusaan deemee aalii isaatiin karaa badee. Maaliif? Halkan dukkanaa keessa deeme. إني آنست، ani nin arge، نارا، ibidda، سآتيكم، ganaan isinitti dhufuu taa'a jedheen. منها، isiirraa، بخبر، oduurraa. سآتيكم منها بخبر، oduurraa, oduu karaa، عن الطريق، karaarraa, waa'ee karaa oduurraa. أو آتيكم، takkaa'uu isinitti dhufuu taa'a, yoon oduu dhabes، بشهاب قبس، qaanqee qabsiifamaa taheen، لعلكم تصطلون، akka owwifamtaniif jechu, akka owwifattaniif. أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون، akka owwifattaniifi. Amma gaa akkuma jedhe ta'e, oduu guddaadhaan achirraa deebi'e, ifaa guddaa irraa qabsiifate. Kanaafuu فلما جاءها jedhe, waytuma bakka sana isiitti dhufe، رأى منظرا هائلا عظيم، laalcha guddaa wahii arge. حيث انتهى إليها، waytuma gara isiidhaa gahe. Maaliif? والنار تضرم في شجرة خضراء، ibiddi muka magariisarraa qabsiifame. لا تزداد النار إلا توقدا، ibiddi dhaamuu malee hangan itti siquun, mukti immoo magariisa ta'uu malee. Maaliif? Wayita ollaalee argu jedhan, nuurri wanta sanaa duumessa samiidhaan walitti maxxanaadha. Ibnu Abbaas akki jedhe: ولم تكن نارا إنما كانت نورا يتوهج، ibiddaa miti jedhan, nuura malee. نور رب العالمين jedhe Ibnu Abbaas, ifaa رب العالمين. فلما جاءها نودي، ni lallabe. Maal jechuun ni lallabame? أن بورك من في النار jedhe, barakaan haa godhamu jechuudha. من في النار, nama، أي من في طلب النار. Nama barbaacha ibiddaa keessa jiruuf barakaan haa godhamu. Waman hawlahaa, nama isii moggaa jiru malaykaarra. وسبحان الله رب العالمين، Rabbiin caalamtootaa qulqullaa'e. Yaa Muusaa jedhe, yaa Muusa jedhee lallabe. Innahu jedhe, bar inni jedhe kan nuurattii kana harkaa qabu ana Allahu Rabbul Caalamiin. Ani Allahiidha, Rabbul Caalamiin, Rabbii caalamaati jedhe. Rabbuun Allah irraa badal. Ana Allahul Aziizul Hakiim jechuudha. Ani Allahi akkasuma Aziiz al-Hakiim jedhe. Rabbii Aziiz jabaa, Hakiim ogeessa ta'eeti. Wa alqi asaaka, ulee wayii of biraa qaba. Darbadhu ulee kee jedheen mee. Falammaa ra'aahaa, waytuma isii arge, tahtazzu, ka sossootu, ka'annahaa jaannun, akka waan jawwee sootii jedhan, jawwee guddaa sootii jedhaniin. Ka'annahaa jaannun, jawween jaanni ka jenne suni darbun min alhayaat, gosuma jawwee irraa taate kan irra sossootu jedhan, bofa, akka waan bofaa jechuudha. Walla garagale Muusaa mudbiran, duyda galaa haala ta'een, walam yucaqqib, of duuba hin deebine jedhe. Gara bootaa irraa dhufee sanatti of duuba hin deebine. Tokko wallaa mudbiran walam yucaqqib, yookaa wallaa garagale mudbiran, dudduubba deebi'aa haala ta'een, walam yucaqqib jechuun of duuba hin deebine, eega garagale of duuba deebine. Lam yaltafit min shiddati faraqihi, sodaa isaarraa kan ka'e of duuba deebi'ee illee hin laalle. Rabbiin maal jedhe? Yaa Muusa jedhe. Yaa Muusa jedhe. Laa takhaf, hin sodaatin, inni laa yakhaafu ladayya al-mursaluun, ani na biratti mursaltoonni hin sodaatanu. Laa takhaf mimmaa taraa, waan argitu kanarraa hin sodaatin. Fa inni uriidu an asxafiika rasuulan wa aj'alaka nabiyyan wajiiha, ani bar sin filadhe nabiyyii si godhuudhaaf. Illaa man zalama, nama of miidhe yoo tahe malee. Summa baddala, eeganaa kan jijjiire. Husnan, gaariidhatti, ba'da suu'in, eega hamaatii. Fa innii ghafuurun rahiim, sanumaayyuu ani araaramaa rahmata godha. Wa adkhil yadaka, ammas ka biraa naqi harka kee, fi jeybika, gooba keessa, bobaa kee keessa, takhruj, ni baate, baydaa, ifaa haala ta'een, min ghayri suu'in, hamtuu wahiitiin maletti, baas qabaatuun maletti, dhukkuba qabaatuun maletti. Fi tis'i aayaatin, si ergina yaa mursalan bihaa, isiidhaan ergamaa haala taateen. Fi tis'a aayaatin jechu mu'jizattiin kunuu fi tis'i aayaatin, mu'jizaa 9 keessatti haala taateen jechu. Jumlaa waliigala mu'jizaa sagalii keessatti haala taateen si ergina jedhe. Ilaa Fir'aawna, gara Fir'aawna, wa qawmihi, gara orma isaatti. Innahum kaanuu qawman faasiqiin, isaan ummata faasiqtootarraa ta'an. Falammaa jaa'athum aayaatunaa, waytuma isaanitti dhufte aayatoowwan keenya, mubsiratan, iiftuu haala taateen, namaa mul'attuu haala taateen, qaaluu, ni jedhan, haadhaa sihrun mubiin, kuni sihrii ifa bahaa, falfala ifa bahaa ta'e jedhanii. Akkasi gaa. Haadhaa sallallahu wa sallam wa baarik alaa Muhammad wa alaa alihi wa sahbihi ajma'iin.